أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى kuni barnoota keenya kitaaba shuruuxa salaataa irra jirra. Kanaaf arkaana salaataa mata duree jedhu, arkaana salaataa isa dhumaarra jirra jechuudha. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا ربي رحمة buusi على محمد، محمد irratti، عليه الصلاة والسلام، وعلى آل محمد، آل نبي محمد irratti illee يا ربي nagaya buusi. كما صليت، amma aalii nabi Muhammad gaafa jennu, yeroo du'aayii kadhataa aalii jennu, du'aayii keessatti aalii nabi Muhammad kan jennu du'aayii keessatti eenyu jennaani? Gabrichuma rabbii hunda. Garuu immoo waa'ee sadaqaa dubbataa aalii nabi Muhammad yoo jenne, warra sadaqaan isaan irratti haraam godhamaa ta'e. Aalii Aliyyi, maatii Aliyyi, maatii Aqiil, maatii Abbaas, jara hanga sana. Amma immoo yeroo du'aayii kadhannu keessatti aalii nabi Muhammad gaafa jenne, gabrichuma gaarii hundaan aalii jennaanii jechuudha. كما صليت، akkuma rahmata buuftee jirtutti، على إبراهيم، Ibraahim irratti، إنك يا ربي ati حميد faarfamaadha، مجيد guddifamaadha jechuudha. Ol buti. Ol buti. الصلاة salaanni من الله rabbi irraa. Yaa rabbi rahmata buusi yeroo jennu, rahmanni kun من الله rabbi irraa rahmata buusi jechuun, yeroo rabbiin rahmata buusi jennu, rabbiin rahmata buuse yoo fakkeenyaaf ka jennu taane, gabricha tokko irratti rabbiin rahmata buuse yeroo jennu, ثناؤه faarsuu rabbiiti، على عبده gabricha isaa irratti، في الملأ الأعلى jama'aa gararree keessatti. Eenyu isaan? Malaayikota keessatti rabbiin faarsuutu salaa rahmata buuse jennaan. كما حكى البخاري، akkamumaa Bukhaariin odeessee jirutti، في صحيحه sahiha isaa keessatti، عن أبي العالية، Abil Caaliyaa namticha jedhamurraa gabaasee hadiisa. Maal jedhe hadiisni sun? صلاة الله rahmati rabbiin rahmata buusuun ثناؤه faarsuu isaati، على عبده gabricha isaa irratti، في الملأ الأعلى jama'aa gararree keessatti. ومن الملائكة malaayikaa immoo malaayikaan rahmata buufte ebalu irratti, gabricha rabbii tokko irratti malaayikaan rahmata buufte jechuun الاستغفار araarama kadhatte, araarama kadhatuu malaayikaatiini rahmata buufte jedhama. Amma qormaata keessatti isinii dhufuu ta'a. Rahmata buusuun malaayikaa biratti maali? Istighfaar. Rabbi irraa hoo? Faarsuudha. ومن الآدميين ilmaan aadamirraa immoo namni tokko nabi Muhammad irratti rahmata buuse, Muhammad rahmata nabi Muhammad irratti buuse yookaan Ahmad nabi Muhammad irratti rahmata buuse yoo jenne maal inni? الدعاء rabbi kadhatuudhaaf, rabbii kadhatuudha. وبارك maal jenne? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد jenne kaani، اللهم بارك على محمد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت jennaa miti. وبارك، وبارك jechuunii fi وما بعدها wanni وما وبارك jedhu booda jiru, wanni sana booda، من الدعاء du'aa irraa، سنن sunnaadha. أقوال sunnaa jechoowwaniiti jechuun. Amma namni tokko اللهم tahiyaatu qaraa إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد yookaan وبارك على محمد jechuunii fi wanni sanaa booda du'aayin hedduun kadhatamu sunnaadha. Waajibni hammuma اللهم صل fixee إنك حميد مجيد dha jechuu dirqamni. والواجبات ثمانية waajibni salaataadha ثمانية 8، جميع التكبيرات cufa Allahu akbariiti، غير تكبيرة الإحرام takbiirtaa hidhannaa malee. Cufti Allahu Akbar yeroo ol jennu, gad jennu, jilba qabannu, sujuuda irratti jennu, ol jennu, ol kaanu, gadi buunu, Allahu Akbar jennu hundi isaatu maali? Waajiba salaataati. Waajiba salaataati. Shuruunni salaata 9 ammoo arkaanni 14. Takbiirtaan hidhannaan maali? Arkaana. Ammoo Allahu Akbariin kaan hundi isaati yoo waajiba jechu. Wa qawlu ammas waajibni salaataadha jechuudha. Subhaana Rabbiyal Aziim. Subhaana qulqullaa'e Rabbi Rabbiin kiyya al-Aziim inni al-Aziim inni guddaa ta'e qulqullaa'e. Fi rukuu rukuu'a keessatti jilba qabannaa keessatti Subhaana Rabbiyal Aziim jetta. Subhaana Rabbiyal Aziim yeroo jettu yeroo tokkicha jechuun waajibni Subhaana Rabbiyal Aziim jechuudha. Sunnaan sadi sadi jechuudha. Sanarra yoo dabarsite heddummeessite homaa rakkoo hin qabu jechuudha. Subhaana Rabbiyal Aziim. Wa qawlu ammas waajibni salaataa jechuudha. Sami'a Allahu liman hamidah. Sami'a Allahu Rabbiin dhagaye liman hamidahu nama isa faarsee faaruu nama isa faarsee Rabbiin dhagahe. Lil imaam eenyutu jedha sami'a Allahu liman hamda imaamaa fi wal namni kophaa isaa salaatu sami'a Allahu liman hamida jedha. Amma gaa kuni mazhaba imaamu Ahmadii laakiin sami'a Allahu liman hamda namni hundi yoo jedhes numa gahaa jechuudha. Wa qawlu hammas jechuudha waajibni salaataa Rabbanaa yaa Rabbii keenya walakal hamdu faaruun siifi lilkulli cufuma namaatiifi jechuu. Lilkulli cufuma namaatiifi Rabbanaa walakal hamdu jechuun immoo. Wa qawlu ammas jechuu subhaana rabbiyal a'laa subhaana qulqullaahi rabbiyal a'laa Rabbiin kee inni ol ta'aa ta'e. Fi sujuud sujuuda keessatti jechuudha jechuudha. Sumarra dhaabnu hin dheerata. Har'an dhumu boru insha Allah. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.